Attam jirtu attam ooltanii fayyaa keessanii ijoollee Oromoo, dargaggoo Oromoo, fayyaadhaa nagaa keessanii har'ammoo yaada yartuu tokkoon fudhadhee dhufe yeroo keessan baay'ee hin balleessu. Yeroo hundumaa yeroo nufugaa haala biyya keessa jiru kana haala biyya keenyaa maalitti deemaa jira, maal ta'aa jira, maaltu dhaga'amaa jira, maaltu odeeffamaa jira. Isa jedhu kana wajjin ilaalla kan jedhudha yaadi koo. Maaliif yeroo hundumaa yoo jala buunee xiinxallee, yoo jala buunee adamsinee, yoo jala buunee waan namni jedhu, waan namni dubbatu, waan namni geggeessu, propagaandaa isaan oofan uummata keenya afaan faajjessuudhaaf itti yaadamee wanti isaan hojjetan kun hin ilaalamu taanaan, hin xiinxalamu taanaan si'a baay'ee uummanni keenya dogoggora keessatti lafadha. Warri wallaansoo kana butanii gara barbaadanitti fuudhanii deemuudhaaf yaalan, warri akka garaa isaaniitti bu'aa irraa harcaafachuu barbaadanii wallaansoo keenya kana gara dabarsuudhaaf gara booddeetti jedhan. Maaliif uummati keenya si'a baay'ee garraamii waan ta'eef isuma dura fiiguu ilaala. Isuma dura fiigu ilaala, isuma dura fiigu kana duukaa fiigaa, isuma dura fiigu kana jooyinii godhee ulee lafaa kaasee wajjin fiigaa, hin sirbaa. Si'a baay'ee miiraadhaan fiiguutu, miiraa ilaaluun, sirba ilaaluun, ragada ilaaluutu nutti tola. Yeroo galgala mana keenyatti gallu manni keenya duwwaadha. Wanti nuyi tolle dhugaadha moo soba jennee teenyee xiinxallee borimmoo maalitti gadi baana isa jedhu kana ilaaluutu nu rakkisa. Kanaaf ani si'a baay'ee nama na dhaggeeffatu hamma hin danda'e waan natti dhaga'amu ibsu yaala. Wanti natti dhaga'amu kuni ani biyya sana keessa hin jiru. Haalan argurraa, informationiin argadhurraa, odeeffannoon guururraanini seeqqa'ee maaltu deemaa jira. Garamitti nu oofaa jiru warri poolitikaa geggeessan, warri biyya geggeessan, warri maal jedhan, warri kana jedhan eessatti nu oofaa jiru? Eessa deemaa jirra? Isa jedhu ilaala. Si'a baay'ee xiinxalli koo kuni nama gammachiisu qabaa, nama miidhu qaba. Nama gammachiisu qabaa, nama miidhu qaba. Maaliif nama tokko tokko hin gammachiisa, nama tokko tokko immoo hin miidha. Maaliif yoo jettanii dhugaa dubbachuudhaafi namoonni hawwii duwwaa irratti hundaa'anii jireenya isaanii hawwii duwwaa godhanii osoo kana ta'e utuu Oromiyaa ishee bareeddu sana Itoophiyaa jalatti Amaarris akka namaatti nu ilaalanii, Habashaan akka ilmaan namaatti, akka dhala namaatti nu fudhatanii, Habashaan nu jaallatanii, Habashaan wajjin deemnee maal jennee hawwiidhaan namoota jiraatantu jira. Hawwii kana hojiirra oolchuutu dadhabame. Hawwiin kuni jabana revolushiniin jalqabe kaaseetu hawwamaa ture. Hawwii kanaan nama meeqa dhume? Hawwiin kuni Itoophiyaa deemokiraasii keessa jiraanna kan jedhu har'amini kan inni jalqabe. Har'amini jabana ijoolleen mana barumsaa sanaa keessa yuunivarsiitii keessa jabana Haile Sillaaseetii kaasee namoonni Oromoon Itoophiyaa jalatti gaaffiin Oromoo deebi'uu danda'a. Gaaffiin Oromoo kun hojiirra ooluu danda'a kan jedhan baay'eetu darbe. Baay'eetu lubbuu isaanii dabarse. Jarri kuni carraa hin qaban. Ka'anii ilaalanii dogoggora isa ture sanaa hamma har'aatti Haileen kan inni du'e waggaa 40 ture. Waggaa 40 booddee otoo deebi'ee argee maal jedha? Namoonni dhuman waggaa meeqa tura? Namoonni dhuman maal jedhu? Namootumti immoo yeroo sana homaa ilmaan Habashaa jalatti deebiin keenya nu deebi'uu hin danda'u. Qawwee kaafnee lolla warri jedhani har'a kanatu kaa'anii maal jedhu? Yeroo Itoophiyaa warri Itoophiyaa jalatti gaaffiin keenya nu deebi'a jedhanii lubbuu isaanii dabarsan suni yoo ka'ani wayyoo dhugaadhuma ilmaan Habashaa wajjin edaa jiraachuu dhuguma hin danda'amne hamma har'aa isan ciisaa ture kana hamma har'aatti kun hojiirra ooluu hin danda'amne jedhanii gaabbu.
warri qawweedhaanitu nu baasaa homaa abdiin qabna bashaarraa jedhan immoo maal jedhu dhuguman dubbadhe namatu na dhaga'uu dhabe malee naman na dhaga'uu dhabe malee dhuguman dubbadhe abboomaa miti kubaaroo tumsaa nadhii gammadaa jaarraa abbaa gadaa uummanni kanaan dura taasa habashaan ofirraa lolle malee takka demokraasii hin beektu warri jedhanii dubbataa turanii ilaakaa hin himneenu jedhu. Deebii kana lamaan ilaalaa ilmaan Oromoo. Kanan isinii ibsu dhufe. Amma gaaddisa tokkoon isinii ibsa. Gaaddisa yookiin tent afaan Ingiliffaanii yookiin immoo godoo bal'aasaa dunkaana isa habashaan jettu. Kanan isinii ibsu dhufe. Hamma har'aatti Jabana Haayile Sillaaseeti akka gaariitti na duukaa buutanii barbaada. Jabana Haayile Sillaaseetii kaasee hamma har'aa kanatti kan deemaa jiru Itoophiyaan poolitii kan jedhamu gaaddisa Itoophiyaa jalattitu Oromoon wal'aansoo qaba. Oromoon wal'aansoo qaba. Deebiin kan naa argamu gaaddisa kana jalatti jedhee yaada. Hiyyaalee ijoollee isaa itti fixee elitiin itti dhumanii inni barate inni qotee bulaan inumatti dhuma deebiin hin argamne ilmaan Oromoo. Wayyaaneen dhuftee maal goote? Wayyaan ilaala poolitiin kuni waa'ee poolitii kanaa isinitti hima. Poolitiin Itoophiyaa kuni maal of keessaa qaba yoo jettan ingridiyentiin isaa maal birookiraasii of keessaa qaba, ikoonomii of keessaa qaba, edukeeshinii, foreign relationii kana ofisoota kana structure kana gubbaa kaasee hamma gooda qabaleetti ijjeerame kan inni qabu Itoophiyaa isa jedhu Itoophiyaa jalatti isa jedhu Itoophiyaa lu'aalaawwinnati isa jedhamu jalatti ijaarame. Inni ijaarame kuni eenyuun geggeeffamaa ture? Ilmaan Habashaatiin, ilmaan nafxanyaatiin geggeeffamaa ture ilmaan Oromoo. Inni ilmaan Habashaatu uunii gochaa ture poolitii kana eenyutu dhimma itti ba'aa ture? Ilmaan Habashaati. Qorqalbii isaanii psychological waan isaanii nurratti impoozii godhanii ekonomii isaanii nurratti gadi fe'anii education system barnoota isaanii nurratti fe'anii afaan isaanii nurratti fe'anii poolitii sana jala jiraataa turre waggaa dheeraadhaaf. Amma gaaffiin kuni deebi'uu dadhabe. Inni baay'een kan dhufu nagaadhaan deebi'a warri jedhanii baay'een isaanii hin darban hin dhuman. Har'ayyuu immoo nagaadhaan deeffanna kan jedhan jiru. Kan abjuu sana keessa deemaa jiran. Egaa godoon kun yookiin immoo tentiin kun uratee dhimmisee gaaffii jalaan uummata sabaaf sablammii ka'u kana deebisuu hin dandeenye. Godoon kun raafamaa jira. Poolitiin Itoophiyaa kun akkasitti raafamaa jira. Isa akkasitti raafame wayyaaneen hamma dandeessu irraa nyaattee baqatte. Amma ilma isaanii dhufeef Abiy Ahmed kan jedhamu. Abiy Ahmed kuni godoo isa akkasitti tentii yookiin dunkaana isa akkasitti raafamaa qilleensi jalaa ka'u kurraasaa jiru kana hiddatti xaxaa maalitti xaxaa qoraattiitti naqaa achiin baalarra kaa'aa asiin baalarra kaa'aa hin dandeenye. Hin danda'us. Kana keessatti maaltu dhufaa? Tentiin kun poolitiin kun tortoreera. Irreparably beyond repair. Deebi'uus hin danda'u tortore poolitiin Habashaadha. Poolitiin Habashaa kun yeroo tortoru Oromoon inni kaani confused dhuma. Narratiivii hin jirre, hoduu hin jirre baatee deema. Hoduu Oromoon hodeessu kuni kan inni gargaaru tentii kana fooyyessuudhaaf warra dafqaa jiran kana gargaara. Tentii kana diiganii tentii kan biraa kan sabaaf sablammii kan Oromummaa calaqqisu tokko ofii ijaarachuu kan jedhu abjuun kun itti mul'atu Oromootti. Inni kun rakkina guddaa Oromoo keessa jirudha. Rotten tentii bosose. Tentii tortore kana jalatti namni hundumtuu walitti qabamuudhaaf wal'aansoo wal qaba. Har'a yoo agartanii warri Itoophiyaanistiin kun warri Itoophiyaa jalatti jiraachuu dandeenya jedhanii gaaffii keessan deebisuu hin danda'an.
iddoo tokko ga'aniitu rakkatu. Maaliifi istiraakchiriin suni birookiraasiin suni mootummaan suni warri gubbee ishee qabatee taa'u kuni hin tole jedhaniif. Hin jedhanii ishiin jedhan waliin galan tokkoffaa walqixxummaadhaan dimokiraasiidhaan jiran afaaniif haasaa Oromoon malee yeroo achi galagalu Amaarri Allayyaatti gadi galii jetti. Inumayyuu nu jala bultuu jechuutti kaane har'a. Kana taa'ee ilaalee xiinxalee maaltu nu baasaa? Tentii mataa keenya attamitti ijaarranna isa jedhu kana ilaaluun dadhabe Oromoon. Har'a OFC jedhi, Mararaafaa jedhi, Maaloofaa jedhi, warra biyya keessa Daawud faayyuu dabalatee tentii sana jalatti biyya kana geeddaruu dandeenya kan jedhuunitu sammuu isaanii xaxamee jira. Maaliifi Abiyyi tentii kana jalatti Abiyyi immoo maal jira? Tentiin kun tentii gaariidha. Itoophiyaan walaawwinnatii jalatti inumayyuu bifa kan biraadhaan haaressinee kanatti fufuu dandeenyaa jedheetu falma. Oromoon walakkaan saagaa Abiyyi isani jedhu kana taa'ee xiinxaluu ishee dhimma hin qabu. Abjuun odeessu kana soban odeessu kana fudhachuudhaaf wallaansa wal qabu. Inni kan biraan immoo garumatti deemu wal dhaala. Maaliifi kana kan godhanii dallaalota gugurdaa qabu isaan. Propagatii kan godhan. Propagaandaa kan afuufan sadarkaa olaanaatti kan afuufantu jiraaf. Jarri kuni ilmaan Habashaa kana tentii Habashaa jala Oromoon keessaa ba'ataanaan Hallayyaatti gadi gala. Tentiin Habashaa lammata deebi'ee ijaaramuudhaaf hin danda'u. Amma tortoraa jira. Waan isaanii hin galletu tentii kana fooyyessuudhaaf fayyisuudhaaf hin danda'an. Taasuma tentiin warra empaayeraa koloniyaalistoota tentiin isaanii hin deebi'u. Seenaatu nutti daayilektiksiidha, saayinsiidha. Hinuma hin danda'amne ijaaramu. Yoo tentiin ijaaramu jedhanii on the opposite side gara kan biraadhaanii Oromoon gaaffii isaa lammata kaasuu hin jiru, Sidaamaan kaasuu hin jiru, Walaayitaan kaasuu hin jiru. Sabaaf sablammiin gaaffii qabu kana awwaaluutu irra jira. Mee har'a taa'aati ilaala. Dhuguma sabaaf sablammiin gaaffii kana hin kaasaa? An akkan beekutti hin kaasu. Taasa kaasaan jiru. Tentiin kun immoo sabaaf sablammii kana hammachuu danda'a? Hin danda'u. Maaliif hin danda'u? Tentiin kun kan inni itti ijaarame qorqalbii Habashaatiin, istiraakcharii Habashaatiin, laangujii Habashaatiin, alaabaa Habashaatiin, sirna Habashaatiin ijaarame. Sun hin diigamne hamma ammaatti inuma jira. Isuma jalatti yaalan mallasfaan hin danda'amu. Ofiiyyuu baqatanii tokkodha. Egaa warri amma achi jalatti dhufan kuni maaliif rakkatu ree? Maaliif rakkatu beektu? Kan isaan rakkatanii deebii saba isaanii deebisuu hin danda'an. Waadaa galan deebii keessan deebisna jedhanii. Waadaa eega galanii wanti isaan gochuu danda'anii sobuu. That's it. Sobuu duwwaadha kan isaan baasu. Maaliifi expectationii saba isaanii sanatu gubbaadha. Achi ga'uu hin danda'an. Jarri kun hundumtuu deebisuu hin danda'an saba isaaniitiif. Kanaafi achi as galagalanii saba isaanii sobuutu irra jira. Optionii isaan qaban kana duwwaadha. Maaliifi deebisuu hin danda'an kaa deebii kana. Har'a mee ilaalaa. Fakkeenya tokkoon isinii kenna. Amma Salaaleetti yeroo haasaa godhu Jawaarii maal jedhu? Haadhumaan hin hatamuu jedha. Elekshiniin inni dhufu hin hatamuu jedheetu waaqaaf lafatti gadi ba'ee kakata. Garantii maalii qaba gurbaan kun? Security mataa isaatii qabamu, armii mataa isaatii qabamu, istiraakcharii mataa isaatii qabamu. Kan inni jedhu rabshaa uummanni hoo jedhee duukaa fiigu kana ilaala. Isa kanatu dhuguma jira kana dhaaba jedhee ilaala. Qeerroo humna qeerroo jiraa jedha. Mootummaa kan biraa jira. Qeerroo kan biraa jira. Qeerrootu jira. Qeerroo humna qeerrootu jira jedha. Humni qeerroo kuni Abiifaan ganamaa galgala OPD irratti hojjetee hamma tokko fuudhee
faannootti gadi galchee hamma tokko fuudhee horiidhaan gowwoomsee hamma tokko joonjessee qeerroonii mataansaa tokkoffaa yoodhuma taa'aati mee yaada. Let us say hajennu example tokko isin gee. Buraayu yookiin wallaga naqan idduma tokkotti biyya nagaan jiru biyya waboon keessa hin jirretti let us say yoo jenne ballot boxii lafatti mircaa xaabiyaasa jedhani Amaara achi itti namni hiriira garee galchuu dhaqa. Eenyu kanee guddoo sana qeerrootu dullaa baatee eega yoo kana yaadde gowwaadha. Kan eegu wattaadara or loltuu Abiyyitu achi dhaabatee eega. Warri kana qopheessu warra Gimboot Sabaatiiti. Ishee Mannoomii Eksaa ishee jedhamtu. Gruuppii Habashaatu booksii kana naqa. Waraqaa eenyummaa kan kennu gruuppii Habashaa kana. Kan eegsisu gruuppii Habashaati. Kan dhufee daawwatu warra alaan daawwatanii jedhani hundumtu warra gubba'amee horiidhaan Suweediiniidhaan maaloodhaan dhufee gubboo nyaatee warra Westiitiif hojjetu. Warra takkaa dhugaa dubbatanii hin beekne. Eessatti iyyuu lafa isaan dhaqanii daawwatanitti hundumaatu uummatatu kufe malee uummataaf takkaa loogii hin goone warra akkasiiti kan dhufanii daawwatan. Hiltan keessa Sharaatan keessa kaa'anii halkanii guyyaa wiskii isaan obaasu yeroo dhaqan dantaa isaanii miti ilaalu. Warra kana daawwata, warra kana eegaa, warra kanatu ramada. Yeroo achi fuudhan qeerrootu miilaanii dullaa guuree konkolaataa isaa boksii baatee deemu kana duukaa fiigee finfinnee dhufee lakkoofsisa. Kana imaajinii gochuu dadhabee uummati keenya. Kan fuudhee deemu loltuu security Abiyyi. Kan lakkaa'amu finfinnee yookiin godina keessatti. Kan lakkaa'u abbaa gadaa, abbaa jinnii, abbaa maaloo warra jedhani warra OPDO warra Abiyyi amanu duwwaadha ilmaan Oromoo. Please kana dhaggeeffadha, kana amana. Egaa kana keessa dhuguma Oromoon mo'a soba dubbiiti. Teenyaa of gaafannu gaa. Maaliif gurbaan kun egaa gadi ba'ee hinatamuu jedha. Taasaa hinatamuu jedhee maaliif 100% ashuurii godha. Sababa isaa isinitti hima. Sababni akkas jedhee haasa'uufi backdoor deal waan jedhamu jira ilmaan Oromoo. Backdoor deal jechuun osoo uummatatti gadi hin ba'ini girgiddaa gidaara kana boroodhaanii walii galteetu jira harka lafa jedhaatiin. Under the table backdoor jetti biyya kana keessa warra Ameerikaa. Walii galteetu jira. Walii galteen kun maal ati akkas jedhii dubbadhu. Uummati yeroo dhaqee hiriira ba'ee sagalee isaa kennu ilaal dhaggeeffadha ilmaan Oromoo. Yoo dhaqee yeroo sagalee isaa kennu hinatamu jedhee amanee dhaqee haa kennu. Yeroo filmaati dhufu hamma tokko siin qooda. Ati yoo ta'e pirezidentii Oromiyaa taata. Bulchaa Oromiyaa taata. Maalaraa fa'aa abaluufaan immoo ministeera tokko goona ambaasaadara goona. Akkasitti walii hirra. Ati garuu hinatamu isa jedhu Oromoo kana amansiisii jedhanii assaayimentii kennaniif. Inni kanaaf galgalaa ganama yoo kun hatameedha. Namni loltuu hin qabu. Namni security hin qabu. Namni mekanizimii ittiin seera kana eessisu hin qabne tokko namni karaa deemaan tokko akkamittiin hinatamu. Ameerikaa keessatti hinatamu jedhamee haasa'amee hin beeku. Si'a baay'ee hatame. Yeroo Obaamaa hatameera, yeroo Clinton hatameera, yeroo Donald Trump hatameera, yeroo Bush hatameera. Warri Awurooppaa, warri civilized, warri sophistication hamma kana qabanii takkaa hinatamu jedhanii hin haasofne. Garantii hin goone. Akkamittiin Jawaar Mohaammed qobaasaa saraawitii isa akkamiiti, loltuu isa akkamii, security isa akkamii bobbaaseetu hinatamu jedhee haasa'a. Soba dubbiiti. Zeeroodha. Kuni propaganda Abiyyi fa'aa wajjin backdoor balbala duuba halkan taa'anii walii galanii walii qoodanii uummata ittiin gowwoomsuuf achi as ba'anidha. Kana uummati Oromoo amanuu qaba. Kana uummati Oromoo beekuu qaba. Kanaani uummata Oromoo afaan faajjessu gadi yaa'anii. Amma mee propaganda ala kana deemu ilaala.
ani baay'ee kan na gaddisiise uummata Oromootti gadi ba'anii filannoo sattaan filannoo inni ta'an akkas yoo ta'e kana yoo ta'e filannoo ta'an filannoon in the first place hin jiru jennee dubbataa turre durii kaafne filannoo jiraachuudhaaf hin danda'u biyya Afrikaa keessatti filannoo akkasumatti dabarsanii waggaa 20-30 Abiyyi kana beeka Abiyyi ifatti dubbateera ani ilma Mallasi Barii anatu moo'aa akkanitti moo beekaa Oromoon kana dhagahuun barbaadu. Tas maal godha dhaga'ee inni isa hawwiisa abjuudha dhagahuu barbaada. Achi gadi ba'anii immoo naaratiivii tokko achas fudhatanii bahu. Lammaan sabboonaadha. Lammaan sabboonaadha jedhee lafa deemutti iyyuu halaakuudha. Lammaan sabboonaadha. Lammaan sabboonaa keenya. Abaadaan lammaani galfata keessan hin ganne. Lammaan galfata keessan hin ganne. Sabboonaadha. Kanumatu odeeffama. Maaliif akkas jedhu beektu isaas isiniin deebisa. Mee gaaffii kana akkas galagalchaatii gaafadha. Lammaan sabboonaadha jettee yoo amante loojikaalii gaa maal jechuudha? Lammaan sabboonaadha jechuuni Wallaggi, Walloon, Gujiin, Shawaan Kaabaa Oromoo miti jechuudha. Kana immoo fudhattaa? Yeroo achi namni waan beenne noonu akka jechuu koo miti. Yes akka jechuu keeti. Namni defense makalaakaa ministeera yookiin defense ministeera namni jedhame funyaasaa jalatti Wallagga akkasittiin aeroplaaniidhaan yeroo duguugamu yeroo taankiin itti fe'amu Gujiin akkasittiin Booranni akkasittiin yeroo dhufu Shawaan Kaabaa kaleessa engadda kana kaasee lolli akkasii yeroo irratti deemu yeroo Walloo keessatti Dirreedawaa irratti karaa irratti kuffisanii ilma Oromoo akka itti qalan yeroo Harar keessatti ilma Oromoo fuudhanii hallayyaatti gadi darbatanii ajjeesan mucaan qaaquu fakkaata. Yeroo ijoollee Oromoo fuudhanii biyya Amaaraa keessatti akkasitti ajjeesanii Defense Ministeeriin hin dubbanne. Wallagga Oromoo miti. Gujiif Booranni Oromoo miti. Walloon Oromoo miti. Kan itti duulee ajjeesu ajaja isaatiin miti. Ajaja koominii jedhu. Rizaayinii godhu gadi ba'ee lakki ani kana keessaan qabu. Harka kana keessaa dhiiga kana keessaa qulqulleeffadhee baheeraa jedhu. Hin jenne. Biiroo isaa dhagaleen hojjetaa? Eeyyeen hojjeta. Walgahii waama? Waama. Warri propagandistiin ala ta'anii Lammaa Magarsaa sabboonaadha jedhan kuni maal inni achirratti maal jechuu barbaadu? Mee kana gaafadhaa ijoollee. Mee isheeruma kana gaafadhaa. Sabboonummaan isaa eessa? Lammaan sabboonaa jedhee namni fudhatu egaa akka nama kaa'etti Wallagga Oromoo miti, Gujiidhaaf Booranni Oromoo miti, Shawaa Kaabaa Oromoo miti, Walloon Oromoo miti jechuudha. No jechuu dandeessu. Lammaan sabboonaa dhagayatte nama sabboonaatu nama sabboonaaf fixa jechuu hin dandeessu. Sabboonaan uummata isaatiif nama dhaabbatee jechuudha. Kanaaf sabboonaatu fixa jechuu waan hin dandeenyeef biyyi kun hundumtuu biyyi ajjeefamaa jiru qalamaa jiru kun hundumtuu hundumti isaanii Oromoo miti jechuudha. Yookiin immoo achi as galagaltee dhuftee isaan shiftaadha. Shiftaadha yoo jette immediately kaataagorii maalii keessa gashaa? Kaataagorii Abiyyi keessa gashaa jechuudha. Abiyyi kaati. Lammaan Abiyyiire. Gaafa dhattaan isaati gaaffii kana. Lakki isaan shiftaadha yoo jette Abiyyi shiftaadha jedhe. Lammaan ijoolleen kun shiftaadha ega jedhe Abiyyiireen yes Abiyyi jechuudha. Walii wajjin hin deemu contradictoryidha. Wal faalleessa hundumti isaa walii wajjin deemuu hin danda'u. Harmonaayizii gochuu hin dandeessan. Synchronize walitti fiduu walitti cafaquudhaan hin danda'amu. Gaaffii kana ispiliitii godhaa cicciraatii gaafadhaa ilmaan Oromoo. Kana ta'u egaa inni importantii inni guddaan isa kana. Kanaaf waan akkasii kana ofirraa bal'eessuutu nurra jira jechuu kooti. Waa'ee elekshinii fixeera, waa'ee lammaatii isa fixeera gaafa. Amma gaa'e Daaneelii egaa maal wayyaa jechuu dandeessu? Wanti wayyu tentii poolitii ofii keenya ajajuu dandeenyu dhaabbanna jechuudha. Tentii kana diriirsina. Tentii kana jalatti tentiin kuni tentii Oromoon sabi Oromoo ofii isaatiin of bulchu.
Oromooni warra kan biraa itti affeeruu kan danda'u, Walaayitaa kan itti affeeru, Sidaamaa, naashinaalitii hundumaa, beher beerasab warra jedhamu, tentii inni itti affeeruu danda'u ijaarraa jechuudha. Tentii kana yoo ijaarre egaa gaafa sana walaba baane jechuudha. Oromoon biyya walaba ijaarrateetu kana booddee warra kan biraa affeera, warra kan biraa wajjin jiraachuudhaaf. Federaalizimii inni dhugaa jechuun egaa isa kana. Poolitii Habashaa sana cabsanii ofirraa balleessanii eega kuffisanii booddee birookiraasii isaanii ciranii eega balleessanii poolitikaa isaanii eega harkaa fudhatanii ofiitiin foreign policy situ hojjetata ta'ee defense situ security mana barumsaa education system kan mataa keetii godhatte ati eega control gochuu dandeesse booddee warra kan biraadhaa wajjin jiraannaa jechuudha. Kun simultaneously ta'uu danda'a. Yoo kanan ta'u ta'e federalism achitti akee walgahii goote asitti walgahii goote achitti walgahii goote asitti walgahii goote eessa yuuga'an jiru hamma poolitii Habashaa sana sammuu qorqalbii mentaalitii Habashaatiinitu ijaarra jennee yoo deemne inuma hin danda'amu. Kanaafitu federalizimii dhugaa dhufuun hin danda'u isaan jalatti. Federalizimii dhugaa inni jedhamu inumayyuu confederationidha kan dhufuu danda'u. Confederationidha kan dhufuu danda'u. Inni kan inni dhufuu danda'u egaa poolitii mataa keenya yoo diriirfanne tentii yookiin gaaddis yookiin godoo mataa keenya diriirfanne warra kan biraa ofitti yoo affeerre duwwaadha. Kana malee hinuma hin danda'amne. Kana gochuudhaaf immoo maal gochuun nurra hundumtuu hidhachuu tarara hundumtuu loluu tarra jira. Lolaanitu hamma dandeenyu humna keenyaan dhiiga keenyaanitu biyya kana ilmaan Habashaa harkaa baafachuu dandeenya. Yoo kanaa gadi tola hin jiru tolli hin jiru. Kanaaf walgahii 1,000 yoo goote achitti goote asitti goote achi walgeesse as walgeesse eventually girgiddaa sana bira geessee dhaabatta. Maayini achi yeroo geessu Habashaatti si dura dhaabata. Poolitii Habashaatti si dura dhaabata. Education system isaanii qabataniiru. Economy qabataniiru. Politikaa qabataniiru. Isaan immoo maal jedhu? Ay nu jalatti of ijaaruu dandeessu. Garuu xaaraa kana waanii kana darbuu hin dandeessan. Siilingii kana ol deemuu hin dandeessanii isiniin jedhu. Achi keessanii walitti galagaltanii wal fixxu. Kanaafitu siilingii sana situ ijaarrata. Isaan egaa kan saba kee ceesisuu dandeessu. Biriijii isa kan isaanii sana caccabsitee riqicha isaanii caccabsitee riqicha isa dhugaa kan Oromummaa kana ijaarte isaan ceesisuu dandeessa. Kan ittiin ceesiftu completely walaba kan ta'e mootummaa walaba ta'e mootummaa Oromiyaa ijjeerteetu mootummaa Oromiyaa eeyye mootummaa Oromiyaa Republic of Oromiyaa ijjeerratteetu isa booddee warra kan biraa affeerta. Ilaa jiran nuyi biyya guddaadha. Kottaa walii wajjin jiraannaa. Ilaa teermii keessa fidaa kottaa. Nuyi kana fudhannee dhufneeti kottaa walii wajjin jiraannaa. Gaafa sana Amaarris dhufuu danda'a, Tigreenis dhufuu danda'a. Abbaan barbaade dhufee jooyinis gochuu danda'a. Isaa alatti tasuma hin danda'amne. Amma kun akka hin taanee fi confusionii tokkotu jira. Isheen isinii kiliirii gochuu barbaada. Ani dhaggeeffadha. I'm not anti-Kush. Kush dura hin dhaabadhu. Garuu uummanni tokko abidda ofirraa buuftee namarraa buusta. Kushiin wala boomsina inni jedhamu kuni wal'aansoo keenya confuse gochuudhaa fi warri poolitikaa garaagaraa warri abiyyiin deeggaran harka lafa jalaatiin afaan nama keenya keessatti darbatu. Please nurraa dhaabaa waa'ee kush kana. Kushiin hin jibbinu, kushiin hin deeggarra, waraanayyuu erginee gargaaruu dandeenya. Inni rakkina hin qabu tokkoyyuu. Garuu rakkinni inni guddaan yeroo viizhinii kanaa viizhinii isa Oromiyaa walaba ta'e ijaarra jedhan kana limiitii isaatii achi harkisuudhaaf dhiisuudhaaf stretch gochuudhaaf yeroo yaallutu nurkaa tarsa'a. Kanaafitu dura waa'ee Oromiyaa walabummaa irra kaasuudha. Namoonni warri kush jettan kuni Oromoo karaarra ceesisuudhaaf. Homa tokko contribution tokko hin qabu. Kushiin
eega ofii wala boomtee booddee akka jirutti ofitti dabaluu dandeessa. Kush itanii inni isin irra buutan warra qimaat, warra agaw, warra kana. Isaan waggaa dheeraa qalbiin keenya garaagara. Processii barbaada jira kana fuudhanii ofitti makanii akka kushitti jiraachuudhaaf. Kanaafi ilmaan nafxanyaa fi ilmaan nabashaa si'a baay'ee karaa kana nutti dhufuu dadhaban, karaa kana nutti dhufu, karaa kana nutti dhufuu dadhaban, karaa kana nutti dhufu. Karaa amma kush aayidiyaa kushii kana kan isaanii akka inni Oromoo keessa flootii godhu, akka inni Oromoo keessa balali'u kan isaan gochaa jiranii ittiin confusing gochuudhaaf. Akka inni waan tokko irratti xiyyeeffannee piirsii goonee urreen baaneefitu akka inni urree keessa fullaafneen baaneefitu waan kan biraa gaajetii kan biraa gaarbeejii sitti dabalu. Gaarbeejiin harka keeroo guute karaa tokko fullaaftee ba'uu hin dandeessu. Kanaaf isa Oromummaa jedhu kanaan xiyyeeffannee fullaafnee gara fuulduraatti deemuu danda'u nurra. Kanaaf confusionii isa kushiidhaan kana isa itti yaadaa hojjechuutu nurra jira. Maaliifi isaaniin intigireetii gochuun ofitti dabaluun ofitti fiduun hammachuu ani jibba isaan qabu. Garuu dura ofii keenya namni ofii isaatiin mana isaan qabne akkamittiin dhaqee nama kan biraa affeera. Akkamittiin kuush jettee gadi baatee nama affeertu. Dura mana keenya, tentii keenya, gaaddisa keenya sana ijaaruutu nurra jira. Oromiyaa Rippaabilik isa jedhamu eega ijaarranii booddee waraana keenya bira dhaabbannee mootummaa eega ijaarree booddee jarri kun hundumtuu gammachuudhaan dhufu. Maaliif egaa gaafa sana reesoorsii keenya irratti nutu ajaja. Biyya keenya irratti nutu ajaja. Education systemii nutu ajaja. Karaa nutu hojjeta. Reesoorsiin billions and billions and billions of dollars inni ilmaan nabashaa fuutee kiisii isheetti naqatuun gara keenya dhufa. Kana hambisuudhaaf inni isaan dallaalota kana birrii baay'eedhaan miiliyooniidhaan bitanii gochaa oolan. Kana nu gowwoomsaa jiru ilmaan Oromoo. Adaraa yaa ilmaan Oromoo isiniif agalu. Adaraa dhaggeeffadhaa. Gaaffii gaafadhaa. Waan isinii hin galle gaafadhaa. Maaliif jedhaa? Maaliif akka jettanii haasoftu jedhaatii gaafadhaa. Kun isinii galuu qabaan jedhaa. Waa'ee filannoo kana ilaa qabbaneessaa xiqqoo. Filannoon hin jiru. Yoo jiraates Abiyyatu mo'a. Egaa Abiyyatu mo'a. Abiyyi mo'uu jechuun wanta ni jechuu ta'e beektu. Hin hatamu hin jedhina. Maaloo hin goomsina. Maaloo saba hin goomsina jedhan uummata kana akka sareetti, akka joonjooftu, akka wallaaltuu wayiitti hin ilaalina. Hannarraa oolchuudhaaf waan sistemii lafa kaa'atte hin qabdu, humna hin qabdu, security hin qabdu, Abiyyitu qaba. Hin hatamu yeroo jettu Abiyyi moosisuudhaaf jettaa siif agalu. Kana hin sobini. Soba kana dhaabaa. Kanaafi Abiyyi moosisuudhaaf warri halkaniif ganamaaf guyyaa carraaqqii gochaa jirtan kana please dhaabaan isiniin jedha. Isiniin kadhadha. Kanaafi waraana ijjeerrachuu, waraana keenya wajjin dhaabachuu, karaa-karaadhaan wal gurmeessuu, karaa-karaadhaan itti duuluu hamma danda'an gara siinaa qab gara taa'anii waboo eeguu miti. Hundumtuu karaa-karaa isaa itti duuluu. Jira kana ofirraa ari'u, biyya ofii keessaa ari'u. Ofii of filanii namoota of keessaa baasanii biyya ofii bushachuu. Ishee nama saamtu, ishee nama ariitu ofirraa kutuu danda'u. Waan akkasiitiinitu biyya keenya wala boomsinee Oromiyaa Rippaabilikii ijaarree federeeshinii isa dhugaa warra kan biraadhaa wajjinis ijaarrachuu dandeenya. Yoo kana gadi federeeshinii sobaatii ammas deebinee iskuweer waan itti deebina lolli sun itti fufa. Ilmaan nabashaan gadhiisaan jiran ilmaan Oromoo. Kanumaan isiniin jechuu barbaada har'a. Galatoomaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Guyyaa gaarii isiniif hawwa.